Jimaa eenyu haaraam godhe? Baratti haaraam godhaniin si hima. Warri haaraam godhe eenyu? Warri halaal godhe eenyu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dubbiin wallaaleen na dhiisee malee beekeen na dhiisen jettuu jedhan. Yeroo akkanatti namoonni gariin ol bahanii akka waan furqaan irraa kitaaba rabbii irraa jimaan haaraam jechaa arkataniitti dubbatan callisuun zulmiidha jedhama. Waa'ee jimaa irraa maal beekta? Warri haaraam godhe eenyu? Warri halaal godhe eenyu? Ija haqaatiin halaallu. Eenyuun naageessan? Namoota asirra dhaabbatanii waan haqiiqaa isaadhaa hin beekne dubbataniin saniin hadaraa naage'a. Isaan biraan naage'a. Isaan yeroo gahee immoo wanni hin je'uun deebisaa quubsaadhaan naa kottaa. Jimaa eenyu haaraam godhe? Quba qabna ni beekna. Baratti haaraam godhaniin si hima. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1982 achi firmayduun waggaa 40 takka. Madiinaa keessatti dawlaa 17 walitti qabanii mu'tamarul islaamii al'aalamiin limukaafahatil mukhadiraati wal muskiraatiin haaraami jedhee dubbate. Fatwaa san duuba ulamaa'in islaamaa qeebaltee yeruma sanitti ulamaa'ii Yemen muftii haa ta'u ministeera barnootaa haa ta'u itti gaafatamaa islaamaa haa ta'u ulamaa'iin miseensa isaanii hunda waliin yaamanii deebisaa kannaniif maal jennanii je'anii deebisaa kannaniif kitaaba baay'ee keessa barreeffamee jira. Feesbuuka kiyya irratti arabiidhaan sii maxxanseetiin jira yookaan agartu taate. Nuti fatwaa san ni balaaleeffanna. Odoonii fi hin hubatiniin duratti kan ummata Yaman warra jimaa qamee ka ulamaan isaanii beektu. Odoonii fi isaan hin gaafatin odeeffannoo sobaarra dhaabbatanii haaraami jedhanii wanni san sirrii miti gonkuma jedhanii deebisaarra godhan. Kana malees baay'eedhaa jira. Yeroo gaafii barbaaddanitti deebiidhaaf qophii. Sheekni keenya Rabbi rahmata haa godhuuf Sheek Adam Tuulaadhaa. Sami'tu minhu bi'udhunayya haatayni gurra kiyya kanaanin irraa dhagee odoonii fi nama hedduudha wajjin hin tatteenyu. Gaafaan asii Madiinaa ture Sheek Muhammad Amaan Jaamii Rabbi haa rahmatuu fi wal agarreen Madiinaa keessatti sheeka biyyatti jimaa qaamaatanii sheeka taatanii as dhuftanii jimaa haaraam jettanii jeetiin gaafadhee je maal jeje sheeni bar sheeka jeje tun haaraamummaan ta mootummaati. Yamaniitu asii jimaa qabaa nuti baanziila qabnaa yoo neefi jimaan madaba makkaarra gurgurame Madiina gurgurame Riyaadi gurgurame mallayni naaftaa keenyaa yookiin baanziila keenyaa Yaman dhaqeeti fooqii ijaaraa akka qabeenya keenya karaa Yaman iyyaane hadaraa murtoo jala murtiidhaa dabarsaa nuun jedhanii tuma nu barbaadan malee haaraamummaa jimaan agarree berii jechuudha. Hin gubatin yeroon akkana jedhu nuti mee nama jimaan haaraami jedhu jira asirra dhaabbate risaalaa jimaan haaraami jettu malee ta jimaan halaal jettu haa takkaan dubbisin. Intali wal cinaa qabi alima sanirraa alimaati san fudhadhaa kanan fudhatina rabbiin siin jee mas'alaan takka ilmiin takka yoonii fi jimaan waan guyyaa keessaa dhufe waan zamana nabiidhaan jirre sallallahu alaihi wasallami waan zamana salaftootaan jirre yeroo kanarratti murteen kennamu ati hani haaraami jeen fiiguu dura fatwaadhaan godha jaa gariin dhaabbate fatwaadhaan godha jaa taa'e hin qaanfattu laalte kitaabbaniin irraa fuudhee wajjiniin feesbuuk irratti maxxanseetiin jira sitti hin dheeressu hangi kun ergaa gabaabduu akkasii ta'u jechuudhaafin sii dhufe deemichi dhaqi
waanin keessaa dogoggore taanaan kootu liivii dhaabbannee wal falamnee waa'ee jimaarra wal gaafanna. Salaamu alaikum.